عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا كو الشما هركفوني كبجم وجالتمو ilmaan Oromoo hundi keessanuu jirra jirtu akkam jirtu nagahaa nageenyi kan rabbii bakka jirtan maratti simbira haa jiraatu isiniin jecha juuzii tolfachuuf qabadheen dhufe viidiyoo hanga xumuraa na faana turaa laayik illee sabskiraayib illee egaa obboloota koo bifa kanaan miiccadhee dhiqadhee qopheesseen jira kunoo akkuma isin argattanii والله ربي فيا سني هاكنو بكا جرتا مرتي نجاه سني هاكنو سنين جدها تقوي سنة ركوبه مناكي ما دقي جناني ديقوان تكلهين كابدو نانجراني إسا كان نتكن ننجيشو فيتامين سي كان نتكنني بندولة كان نتكنني تمان نجيكي سنجيشو لا أنا استبي موتو سوبر ماركت دقي مانغو بتدي موزا بتدي قيسرين بتدي وانتون نكون أكا فايدة قبان أكا دواء ناكن نمي كان جالا وانتي كون دواء قبان دواء مقبان هنگا الرجالة كيستو قيسرين باية ادو كتا قبا ليغا نماتي في قلمي نما ملكي نما يوكان فولق نما غوغوغو kana leef dawoo maqaba kaysiriin baay'ee dhiigaa seelii dhiigaa keessatti baay'ee gahee gurguddaa qabani inuma doktoroonni baala isaatii wajjin ajajaniyyuu yaa nuti hanguma argannee suupermaarkeetii irraa bitannee hanga nuti fayyadamnaa gatii salphaadhaan xiqqishoodha qarshii guddaa isiniin gaafatu namoonni tokko dhiiga fakkaataa hin bareedu jedhanii kan sodaatan jiru kan achi ilaaluu hin dandeenye jiru garuu inni baay'ee qaama namaa keessatti qaama dubartii hedduu takka faayidaa qabaa fi dubartii wantoonni garaagaraa xurii laguu rakkoo garaagaraa wanni isirra gahu hedduudha waan ta'eef kanaan isi rakkina dhiigaa rakkina qaamni isii goggoguu fuula isii akka malee bakka waan isin egaa tokkoffaa waan isin dhukkubsattanirra tokkoffaan yoo dhiiga qabaattanii baay'ee gaariidha keessatti ijoolleen teennaa shamarrii biyya arabaa kana keessa kushiinaa fa'aa keessa hojjettanii yeroo hedduu dhaabataa fi olii gadi fiiginsaan turtanii bishaan bichaa dhuguun faayidaa hin qabu kanallee dhugdanii kana daakkattanii bifaan ammallee dargeessu kanaan daakkattanii itti fayyadamtanii dhiiga keessanillee nagaa eeggattanii jismii keessanillee nagaa eeggattanii kanaaf rabbiin fayyaa isinii haa kennu nagaa isinii haa kennu asitti kanan qopheessee kaarotiidha isaa wajjin kun immoo appil tofaaha jedhee yaada egaa akka itti qopheessaa jiru nafaana turtanii hubattanii kunoo kaarotii asirratti fagaa jira jechuudha qaqallatee akkanaaf bu'u akkasumas kallaaxaa isinirraa miidhu jechuudha maashina juuzii isinirraa miidhu yoo mummuranii keessa naqan nama jalaa miidhuu mala kunoo bifa kanaan salphatti daakkattu salphatti isiniif qophaayaa wal duraa fi wal duubanitti godha hin agartanii egaa ka dura hojjedhe kaarotiidha kaarotiillee gahee guddaa qaba jechuudha doktoroonni ni ajajanii hedduu takka jechuun barbaada asitti qaysirillee bifuma saniini egaa ka fayyaa rabbi nama haa kennu bakka jirtan hundattuu nagaya rabbiin isinii haa kennu dawaa manni haakimaa namatti guururra kuno kana bifa kana yoo fayyadamne guyyaa guyyaatti qarshii guddaa nun gaafatu yoo mana keessaa qabaanne yoo mana keessan qabaatillee biyya keenyatti inumaa namni
handaara hundatti gadi baasee gurgura jechuudha. Asitti suuparmaarkeetidha iniitumaan bitannee dhufna wannummaan dhabame tokkolleen hin jiru. Maallaqa guddaa isin gaafatu yeroodhaan dhiiga keessan malkii keessan eeggachuun baay'ee isin barbaachisa. Yoo isin ofiin eeggatiin namni isin eegu hin jiru, namni ani badee isiniin jedhu hin jiru, haati teessan as hin jirtu, abbaan keessan as hin jiru. Egaa of yaadadhaa, of jaaladhaa, sirriitti of jaaladhaa. Keessatti nu warri biyya Arabaa kana keessa jirru of jaalannee waan hojjennu guutuu keessatti hojjechuudha. Namni kun immoo tokko isheetti argisiisee appiliidha. Appilii ammoo bifa kanarraa qolee isaa irraa laatadha jechuudha. Qolee isaa irraa laatee itti dabala jechuudha. Egaa viidiyoon kiyya ittuma fufaa jira. Isin immoo irraa waa hubattan jedhee wallaahi dhugaan dhugatti itti fayyadamee waan ofii kiyya arge isin qabadheen dhufaa. Waa tokkollee waan hundarraa madaalee jechuudha. Doktorichi dhiigatu si qannasee naan jennaan na dhukkube. Dhiigatu si qannasee naan egaa bakka wanta biraa nan barbaachisu kana na barbaachisa jedheetumaan mana keessaan qabu dhaqee bitadheen dhufe. Achumaan hordoftoota koo hordoftoota Su'aadaa Toobii maaliif viidiyoo isaa waraabee hin geessinee fi namni tokko irra beekaa. Keessattuu kuduraanii firaafireen kun baay'ee mootu wallahi baay'ee dubartootaaf waan gaariidha. Dubartootaaf waan gaariidha isinii jedha. Dubartoonni wanta garaagaraatiin jismii keenyallee qannasaa deemaa. Akkuma dura isinitti hime wantoota garaagaraatiin rakkina nurra gaha. Asitti immoo loomii itti cuunfachaa jira. Maaliif yoo jettani loomiin bakteeriyaa wantoonni hanga nama walitti jiree kun bakteeriyaa hin dhaban. Siigalee bakteeriyaa hin dhabanii bakteeriyaa kana ajjeefti. Bakteeriyaa kanaaf baay'ee dawoo qabdi. Loomiin gahee guddaa taphatti jechuudha. Tokkoffaa gogaa isii kan gubbarraa kana osoo nama tolee yeroo hundumaa laaxanii juusii godhatanii osoo burcuqqoo takka dhuganii baay'ee hedduu takka namatti tola. Dawoo qabdi. Fuula namaa kan goggogu kanaaf kan shifaa garagaraa namatti bahu. Amma ijoolleen maadiyaatii jetti shifaa jetti kana fuula irratti nama bahu kanaaf baay'ee dawoo qabdi. Osoo torbee keessatti burcuqqoo takka akka juusatti daakanii loomii kanallee osoo dhuganii baay'ee gaariidha isin jira. Egaa amma akkuma beekamu bishaan qulqulluu qabbanaa haa ta'u ho'as haa ta'u nama qabbanaa firiijii keessaa fuudheetti fayyadamaa jira. Burcuqqoo lama yookaan burcuqqoo sadii kana barbaachisa. Hedduu nama barbaachisu hanguma qiyaasa hanga itti naadaakamu jechuudha. Egaa loomii tiyya muluma isiitooti cuunfa jechuudha. Abbaa takka guutuu isiiti cuunfa. Silaa loomii abashaa gurraacha san osoo ta'e keenya san osoo ta'e guutuu isaa qolaa wajjin itti darbuu qaba jechuudha. Itti ciruu qaba jechuudha. Asitti burtukaan illee gahee guddaa qaba hin beektanii. Egaa akkatti irraa muree ka'ee irraa qolee isaa achi darbii keetiin keessi isaa qofatti fayyadamaa. Sababni yoo amma qolee isaa adii kanallee yoo kattan bistaati hadhaa xiqqoo isii xaa'ama isaattu xiqqoo ni hadhaawa. Qolee isaa adii keessa akkasumatti gubbaratti waliin fuudha jechuudha. Burtukaana qofti isaa mummuradha itti naqa jechuudha.
Gaabbileen koo kana fakkaataa bifa kanaan itti cufadhee itti xumuree jira. Daakaa walitti deebina. Amma daakuuf qophii. Egaa kunoo amma jammarree daakuutti jammarree jirra. Kunoo akkuma argitan kana bifa kanaan nooma bishaan kiyya waan qiyaasa isaatiitti naqadhe waluma qixana daakamaa jira jechuudha. Asirratti namni Araboonni sukkara itti naqu. Sukkara itti naqinaa isin sukkara ittiin godhina. Sababni isaa maaliifi sukkarri sukkar bashitaaf nama saaxiluu mala, dhibee garaagaraatiif nama saaxiluu mala. Wantuma kamuu keessattuu sukkara ofitti hin guddisina. Ijoolleen hedduun namoonni hedduun shaayii diimaa kanaa fi sukkara walitti heddummeessanii dhuganii bakka sukkar bashitaaf nama saaxilaa hin ta'u isinii jechuu barbaada. Wantoota mimmi'aawaan kan akka chookolaataa akka biskuutii kun hundinuu sukkararraa hojjetamanii amma nuti Abashaa caalaa warroonni biyya Arabaa keessa jirtan hin beektan jedhee yaada. Araboonni nu caalaa dhukkubsatu. Maali sababni isaa hojjettanii hideemanii kaanii hojiin hojjetanii bakkuma takkitti ta'anii bakka takkitti ta'an sanitti waan mimmi'ooftuu shaayii mi'ooftuu dhuganii sukkara mi'aayaa kan ofitti guuranii kanaaf dhukkubsatan jechuudha. Bifa kanaan qopheessee jira daakee. Kunoo amma qopheessinee jirra. Amma dhuguuf qicachaa jirra jechuudha. Egaa asitti xaamii isaa sukkara ittiin goone ani waan isin beekuu qabdan ani sukkara tokkollee ittiin goone. Sababni kaarotillee hin mi'aawaa, dhandhamni isaanii mi'aawaa, qaysirlee dhandhamni isaanii mi'aawaa, ammallee appiliillee ni mi'aawaa, burtukaannis akkasii waa takkan jedhu bishaan burcuqqoo 2 qofaanitti dabalee waa takkan jedhu kunoo amma dhuguuf qopheesseen jira. Qammasee ilaalaan illeen kunoo waa takka hin mi'aayu malee waa takka hin qabu isiniin jedha. Ofirrallee nama hin dhoobu. Sababni isaa wantoonni garaagaraa seenee jira waan ta'eef loomillee qaba waan ta'eef ofirrallee nama hin ari'u. Dhugaa itti fayyadamaa. Su'aadaatuuf jajjabeessaa subscribe, like, share godhaa fi isiniin jedha. Galatoomaa waan na faana turtaniif bye bye.